Bagaatti keessan baatii barakaa kan Quraanni keessan uf buufame. Yaa samuuna qulqulleessu zambii yoo toobaaf ibaadaatti jabaatame. Dhaabbiidhaan fuula Rabbii guddaa naadisiidhaaf itti waywaatame. Banamaadha saddeettan jannataa kan irraa milkaa'uun qabna jame. Haa jabaanne keessa carraaqannu ji'a toltuuf barakaan guutame. Nu godhime yaa Rabbi aalama warra ni'imaa isaatiin badhaafame. Bagaatti keessan baatii barakaa kan Quraanni keessan uf buufame. Yaa samuuna qulqulleessu zambii yoo toobaaf ibaadaatti jabaatame. Dhaabbiidhaan fuula Rabbii guddaa naadisiidhaaf itti waywaatame. Banamaadha saddeettan jannataa kan irraa milkaa'uun qabna jame. Haa jabaanne keessa carraaqannu ji'a toltuuf barakaan guutame. Nu godhime yaa Rabbi aalama warra ni'imaa isaatiin badhaafame. Mootii raamanni isaa akkam bal'aa yaa hirkoo miskiinaaf daddabaa, maqaa Rabbii waa hundaa'uu durseen faaruu isaatiin dubbii koo jalqaba. Isa uumaan insiidhaa fi jinnii, Khaaliqa ardiiwwaniif samii, tokkichaa sorga haadhaa inni qindiif shariin isaan jiruu lamii. Bishaanii irraa ilmaan namaa uume, lubbuu isaanii toree jiraachise. Riskii isaanii biyyeerra facaase, hundaafuu kennee isaan nyaachise. Qajeelchee qaama guutuu nuuf kenne, ija lamaan banee waa garasiise. Sammuu yaadus gubbaan nuuf dabalee, dabaaf seerri addaan nu barsiise. Galatoomi Rabbii koo yaa Mawlaa, olmaansaa waan uumuu lakkaawame. Nu godhime yaa Rabbi alamaa warra ni'imaa keetiin badhaafame. Galatoomi Rabbii koo yaa Mawlaa, olmaansaa waan uumuu lakkaawame. Nu godhime yaa Rabbi alamaa warra firdoosi kee badhaafame. Egaa kuulliin gochaaf jecha namaa maqaa isaatiin malee guutuun taatu. Bismillaahi jechuun dursa faaruun hundi Rabbii tokkichaaf haa taatu. Ergaan faaruu Rabbiif dhangalaase caalaa ergoowwaniin maqaa kaasa. Nabiyyi koo Ahmad ibn Abdillah kan Rabbiin ol fuudheef sadarkaasaa. Nagayaaf rahmata irratti roobseen kheyrii gaalmeessanii irratti ol baasaa. Rahmataaf nageenyi Rabbii kiyyaa wasfiifti ilmaaman qabne hammami. Nabi Muhammad irraa jiraatu sallallahu alaihi wasallami. Bani Aadam kana hundumarra jaallatee filachuudhaan caalchise, Quraana isaa qawlii kabajamaa irratti buufatee isaan baachise. Alama addunyaa cufatti erge, shirkii hamtuuf kufriidhaa baasise. Kunoo naafsis tolasaa milkeesse, caaltuu ummaa isaanii nu taasise. Assalaamu alaikum waliin dhaqqabaati. Hundi ilmaan muslimaa kan dhiyoo fagooti. Jabaadhaa kan dhiiraaf dhalaati. Salaamtaa muslimaa warra jannataati. Jawwabadhaa kan dhiiraaf dhalaati. Karaa haqaa siraaxal mustaqiim daandii islaamummaarra nu kaa'e. Funyoo shahaadateen walitti hidhee obbolummaa diinsaatiin nu faaye. Nu taasisee ummata Muhammad maqaa gaariin jiraan moggaafame. Nu godhime yaa Rabbi aalama warra ni'imaa isaatiin badhaafame. Funyoo shahaadateen walitti hidhee obbolummaa diinsaatiin nu faaye. Nu taasisee ummata Muhammad maqaan gaariin jaraan moggaafame. Nu godhime yaa Rabbi aalamaa warra irraa deemuudhaan badhaafame. Bagaatti keessan baatii barakaa kan Quraanni keessan uf buufame. Yaa sammuu naa qulqulleessu zambii yoo toobaaf ibaadaatti jabaatame. Dhaabbiidhaan fuula Rabbii guddaa naa dhiisii daafitti waywaatame. Banamaadha saddeettan jannataa kan irraa milkaahu namna ajame. Haa jabaanne keessa jarraaqannu ji'atu oltuuf barakaan guutame. Nu godhii mee yaa Rabbii aalamaa warra ni'imaa isaatiin badhaafame. Faaruun nuugaaf galanni siin mala irra deddeebi'uudha wallaahi. Namuumee al tokko ni'imaa Rabbiin sirratti ooleef jedha alhamdulillaahi. Rahmataa isaa keessaa jiraachise umrii keenyaas gubbaan nuu fide. Shahru Ramadaan baranaa kanaas baganaa gaaf fayyaadhaan nuun gahe. Waggaa gaahuu yoo nuun jedhan garuu irra hedduun waan salphaadha seena. Arjummaaf rahmata Rabbii keessaa tarkaanfanne waggaa haaraatti ceenaa. Amataallee nagaan nuuf deebi'i jennee baar darbellee addaan baane. Fedha Rabbii guddaatiin jiraanne warra baara sooma nurraa taane. Alan jenne yaa baatii baraka baga nagaatiin dhufne wal geenye. Gammachuun simannee si keeballee yaadaaf yaaddu achitti lafa keenye. Warra baranaa kan soomurraa taane alan jenne yaa baatii barakaa baga nagaan dhufne wal geenye. Gammachuun simannee keeballee yaadaaf yaaddu achi lafa keenye. Keessa ibaadaan halkan khayrii qabu toltuu baatii kumaan tilmaamame. Nu godhi mee yaa Rabbi aalamaa warra ni'imaa isaatiin badhaafame. Ramadaan baatii irra caalu dachaa hedduun caaltuu baatii hundaa. Baga nagaan geenye wal argine akkaan irraanfanne shukrii Rabbii guddaa. Bar darbee nagaan waliin soomanne hedduu nama har'a of biraa dhabne. Alhamdulillaahi mootiif haqa kan nageenyaan geenye sooma qabne. Baatii hedduun keerii carraaqqate waan ta'aabeef galata isaan dhabne. Dachaatti isaaf galchuu Rabbiin arjaan akka nama dhorkachuutti hin qabne. Bara lammaffaati akka hijiraa soomuunsa fardii nuuf taasifame. Baatii taa'eef gammachuu muslimaa honga'uun sheeytaanni naasifame. Baazaariif jijjiirtuu hirree keenya dhufuu kan keeriin uf hammate. Waa bitachuuf ta'u hunda baadhate dhufee kun waggaa lakkaawate. Guyyaa soomee halkan isaa dhaabbate mindaas Rabbii qofarra kaayyate. Yaa gammachuu namarraa sammate buufatee irraa dhangaan ni baadhate. Dhiiraa dhaalaan har'aa booji'annu namuu jajjabaatee carraaqqannaan argatu irraa kullii waan haajame. Nu godhime yaa Rabbi aalamaa warra ni'imaa isaatiin badhaafame. Yaa gammachuu namarraa sammate buufatee irraa dhangaan ni baadhate. Dhiiraa dhaalaan har'aa booji'annu namuu jajjabaatee carraaqqannaan argatu irraa kullii waan haajame. Nu godhime yaa Rabbi aalamaa warra baabuu rayyaanii yaamame. Bagatti geessan baatii barakaa kan Quraanni keessa buufame. Yaa saamunaa qulqulleessuu zambii yoo toobaaf ibaadaatti jabaatame. Dhaabbiidhaan fuula Rabbii guddaa naa dhiisiidhaaf itti waywaatame. Banamaadha saddeettan jannataa kan irraa milkaa'u namni ajame. Ajabaanne keessa carraaqqannu ji'a toltu barakaan guutame. Nu godhi mee yaa Rabbi aalamaa warra ni'imaa isaatiin badhaafame. Ija jabaanne martuu jabeeffanne ana muudamne sammannu milkii. Quraanaa fi baadaan bilbilaan Rabbiin daafi namaaf kaasa silkii. Baatii hariiroo gaarii tolfanne of to'anne keessa xahaarru keessa kaan hongoofneef jecha taarru. Akhlaaqa keenya bareechuu tolchee nutti uffise imaaniidhaaf surraa. Nafseessaan salataaf zikriin gaadhee of qabuu dilimaas yaa jajjabdurraa. Godheera Rabbiin baatii bilisummaa waasaan sheexana hidheen durraa. Keessaa faadhaan wal qixxee miidhagsee gabrootaan isaatti uwwifame nuurri. Kan keessa hafuurritti nuuf urgaahu shittoo miskiirra caalee hafuurri. Ajriin ibaadaa guyyaa tokkicha 700 gaafa siif qabame. Kan keessa siif argatu furmaata wanti duraan hawwame dhabame. Ulaan baabu rayyaan siif banamte jannataattiin seenuudhaaf dhiyaattu. Qeebalamte keeriin kee har'aa kun taati kan boru jannatatti dhaaltu. Nu haa godhu Rahmaan dureessini warra dheebuu borii baraarame jannatarra ta'ee ollaa nabi hojii ergaa isaatii badhaafame. Gaafa guyyaa dhaabbii jabaa sanaa soomanni kun nuuf ta'a gaachana. Yoomal haashirii guyyaa kan yaachisaa soomanni kun siif ta'a gaaddisaa. Furtuu keerii kan waan hamtuu cufuu waggaadhaan nu qulqulleessuuf dhufu. Ta'ee baatii hurmaa Rabbiin kabajame furqaan keessaa bu'eettiin nu ajajame. Baabul jiinaan banuun baabunnaar cufame. Itkii barbaaddataaf gam Rabbii dhufame. Dhiyaara mata isaan muslimna guugamu turiin waggaa guutuu nurraa duguugamu. Qonnee facaafachuun waaf bornuuf daraaru kan Rabbiin azaabarraa rahmataan baraaru. Keessa maas du'aayin akkaan qeebalamtu hireen jiru haaraan nutti galamtu. Yaa warra amantan jechuudhaan nu yaame dubbate Qur'aanaan sooma nutti dhaame. Nu godhime yaa Rabbi aalama warra ni'imaa isaatiin badhaafame. Bagattii keessan baatii barakaa kan Qur'aanni keessan buufame. Yaa saamunaa qulqulleessu zambii yoo toobaa ibaadaatti jabaatame. Dhaabbiidhaan fuula Rabbii guddaa daadhii siidhaaf itti waywaatame. Banamaadhaan 8 jannataa kan irraa milkaa'u namni ajame. Ajabaanni keessa carraaqqanu ji'aatu oltuu barakaan guutame. Nu godhime yaa Rabbi aalamaa warra ni'imaa isaatiin badhaafame. Yaa obboleeyyan kanneen dhiiraaf dhalaa dhaamsa xiqqoo siinarraa qeebalaa. Gabaabduudhaa dhaamsi waliif gala faayidaa maalee akka hin dhumne nu jalaa. Cinqii borii wabii ka qabaannu ikhlaasaan ibaadaa sattaa jabaannu. Zikriin maas Quraanaaf dhaabbittaa cimannu yaadaaf yaadduu qabnus rabbittaa himannu. Waggaa gaahuun beektuu meeqa bira dhabde onneen kee madooftee kan laalattee cabde. Qixaaxa qabrii san fiddeef duraa qabde roobsee jaan imimmaan harka kee ol qabde. Milkiin maaliin galiin hongoon kee dhabde. Niin fedhaa ergaan kun yoo waliif raabsame. Nu godhime yaa Rabbi aalama warra ni'imaa isaatiin badhaafame. Bagattii keessan baatii barakaa kan Qur'aanni keessa nuuf buufame. Yaa saamunaa qulqulleessu zambii yoo toobaaf ibaadaatti jabaatame. Dhaabbiidhaan fuula Rabbii guddaa naadii siidhaaf itti waywaatame. Banamaadhaan 8 jannataa kan irraa milkaa'u namni ajame. Haa jabaanne keessa carraaqqanu ji'aatu oltuuf barakaan guutame. Nu godhime yaa Rabbi aalamaa warra ni'imaa isaatiin badhaafame. Eebbaa gatii keessan baatii barakaa kan Qur'aanni keessa nuuf buufame. Yaa saamunaa qulqulleessu zambii yoo toobaaf ibaadaatti jabaatame. Dhaabbiidhaan fuula Rabbii guddaa naa dhiisiidhaaf itti owwaatame. Banamaadhaan 8 jannataa kan irraa milkaa'uu namna ajame. Haa jabaannee keessa carraaqqannu ji'a toltuuf barakaan guutame. Nu godhime yaa Rabbi aalamaa warra ni'imaa isaatiin badhaafame.